Akkam jirtan kabajamtoota daawwattoota OMN irraa oduu isinitti maansraa sabaatiin. Oduu keenya jalqabaatiin adda bilisummaa Oromoo ibsi loogiin guutame kan gamtaan Afrikaa kenne shororkeessummaa mootummaa kan deeggaruu fi raggaasee ta'uu beeksise. Ejjennoo gamtichaatti akkaan gadduu kan hime adda bilisummaa Oromoo gamtaan Afrikaa haqa kanneen qajeelchee gocha loogummaa isaa kanarraa akka of sirreessu jabeessinee dhaamnaa jedheeti jira. Adda bilisummaa Oromoo duudhaan bu'uura baa'oo dhimmoonni walitti bu'iinsaa fi siyaasaa kamuu yeroo maraa karaa nagaan akka furaman kan hordofu ta'uu ibseeti jira. Na'imaa Umar dabalasa qabdi. Addi bilisummaa Oromoo hubachiisa gamtaan Afrikaa kenne ilaalchisuun ibsa baaseen tattaaffii gamtaan Afrikaa fi dhimmamtoonni biroon walitti bu'iinsa Itoophiyaa dabalatee gaanfaa Afrikaa keessatti uumamaa jiru furuuf taasisaa jiran ni tumsaa je'eeti jira. Haa ta'uutii garuu gamtaan Afrikaa ibsa hagayya 4 bara 2022 baaseen tilmaamaa fi yaada dogoggorsaa kan dhugaa maqsu sadarkaa jaarmiyaa ardii Afrikaatti hin eeggamne raawwatee jira kan jedhe ABO'n ibsi sunis guyyaan isaa haala burjaajessaa ta'een adoolessa 29 bara 2002 akka jedhus himeeti jira. Qaamni walabaa tokko jaarmiyaan gamtaa Afrikaa qaama kamiifuu akka hin loogne dhugaaf akka dhaabbatuu fi xiinxala waliigalaa qaamolee walitti bu'iinsaa kana uumanii fi hirmaattota walitti bu'iinsaa ta'an irratti hundaa'ee yaada kennaa jedhamee eeggamaa jedhe ABO'n. Gamtaan Afrikaa garuu walitti bu'iinsa Oromiyaa keessa jiru saba irratti kan xiyyeeffate qofa godhee ibsaa jira jedha ABO'n ibsa isaa kanaan. Oromiyaa keessatti sabaaf sablammoonni biyyattii kamuu nagaan waliin jiraachaa akka jiranii fi addatti ammoo lixa Oromiyaatti dhalattoonni garee Amaaraa waggoottan 30 dabraniif irra caalaatti bakkoota gamtaa Afrikaatiin eeraman keessa osoo rakkoon tokkollee isaanirra hin gahin jiraachaa akka turanis ni yaadachiisa. Lolli waraanaa jalqaba bara 1980 irraa eegalee humnoota bilisummaaf lolaniin gaggeeffamaa turee jira. Kanaanis uummata Amaaraa dabalatee namoota nagaa irratti miidhaan dhaqqabuu isaatiif gabaasni dhiyaate tokkolleen hin jiru jedhe. Paartiin Bilxiginnaa wayita walitti bu'iinsi uumamu furmaata siyaasaa kennuurraa baqachuuf akkasumas gaaffii siyaasaa falmattoota haqaa kan bilisummaa simachuu diduuf jecha walitti bu'iinsa sana walitti bu'iinsa sabaa fakkeessuun yaalaa jiraachuu himeeti jira. Gamtaan Afrikaa ejjennoo fi yaada dogoggorsaa paartii biyya aangoo bulchuu Itoophiyaa harkaa qabu kana tumse wayita arginutti gadda guddaatu nutti dhagahamaa jedhe ABO'n. Kunis jaarmiyaan ardii Afrikaa bakka bu'e kun loogummaa hin malle mul'isaa jiraachuu isaatiif shakkii olaanaa uumaa jedha ABO'n ibsa isaa kanaan. Haleellaa Gaambeellaatti ta'e hordofe namoota 100 ol ta'an baay'inaan garee saba Amaaraa irraa ta'an naannoo Oromiyaa yookaan Itoophiyaa keessatti ajjeefamuu isaanii gamtaan Afrikaa wayita ibsu arguun nama qaanessaa kan jedhu ABO'n nuti ajjechaa namoota nagaa ni balaaleffanna. Waliin jireenya nagaa fi kabajamuu mirga lammiilee nagaa ni jajjabeessinaa jedhe. Akkasumas Oromoota meeshaa maleeyyii dhibbootaan lakkaa'aman Oromiyaa keessatti loltoota mootummaa fi milishoota hidhatanii daangaa ce'anii dhufaniin ajjeefaman kan gareeleen mirgoota namoomaaf falman irra deddeebiin gabaasaa turan gamtaan Afrikaas gabaasuutu irra turee jennaa jedhe. Finciltoonni hidhatan kaampii loltoota mootummaa irratti haleellaa erga gaggeessanii booda ajjechaan magaalaa Gaambeellaa keessatti gaggeeffame finciltoota deeggartuu sababa ja'uun jiraattota ilmaan Oromoo nagaa Gaambeellaa irratti kan xiyyeeffate akka ture himeeti jira. Loltoonni mootummaa hidhannoo guutuun bobba'an mana manarra deemuun Oromoota irratti haleellaa sanyummaa raawwatanii jiru. Gochi hammeenyaa kunis ragaa viidiyoodhaan mirkanaa'ee jira jedhe ABO'n. Akka fakkeenyaatti dargaggeessi Oromoo harki isaa dugda duubatti hidhamee miseensota poolisii naannoo Gaambeellaatiin irra deddeebiin itti dhukaafamee ajjeefame. Kanaaf ragaa fi mirkaneessa gahaa akka ta'e eereeti jira. Ibsi loogiin guutame gamtaan Afrikaa kenne kun shororkeessummaa mootummaa kan deeggaruu fi raggaasise ta'uu isaatti gadda guddaatu natti dhagahame kan jedhe ABO'n. Gamtaan Afrikaa haqa kanneen qajeelche gocha loogummaa isaa kanarraa akka of sirreessu jabeessinee dhaamnaa jedheeti jira. Kanaanis gamtaan Afrikaa yoo xiqqaate rakkoo Itoophiyaa durmaanuu walxaxaa ta'e ittuu caalaatti hammeessuu irraa akka of qusatu ni dhaamnaa jechuun ABO'n hubachiiseeti jira.
Oduu keenya itti aanuun mariin biyyaalessaa jedhamu fakkeessiidha malee marii biyyattii keessatti nagaa fiduuf taasifamuu miti jedhan gaafatamaan qunnamtii hawaasaa Abaa Lammii Gammachuu yaada OMN'f kennaniin hooggantoonni olaanoon adda bilisummaa Oromoo fi miseensonni dhaabichaa hedduun kan himata malee mana hidhaa keessa jiranii fi kan manni murtii bilisa baase poolisiin ugguraman badii malee dararamaa jiraachuu ibsanii jiru. Muhammad Fantaallee dabalata qaba. Bu'uurumarraa marii biyyaalessaa jechuun wal dhibdee siyaasaa jiru furuuf marii siyaasaa gochuudha kan jedhan obbo Lammii Gammachuu ABO'n akka dhaabaatti wayitii garaagaraatti mariin biyyaalessaa hunda hirmaachisee akka geggeeffamuuf waamicha godhaa ture jedhan. Haa ta'u garuu mariin amma godhamaa jiruun fakkeessii fi kan gamtokkeen tokko qoftee hirmaatedha jechuun ibsaniiru. Dhimma marii biyyaalessaatiin wal qabatee dhaabbileen mormitoota 11 ta'an kan seera biyyattiitiin galmaan ejjennoo tokko qabaachuun mariin kun bifa hunda hammateen akka geggeeffamu ibsa adda addaa baasuun gaafataa akka turanis yaadachiisanii jiru. Gaafatamaan qunnamtii hawaasaa adda bilisummaa Oromoo obbo Lammii Gammachuu bu'uura jalqabarraati waan hubatamuu qabu marii jechuun waldhabdee siyaasaa jiru marii siyaasaa gochuudha. Kana dhaabni keenya itti amana yeroo hedduus waamicha godhaa ture. Haa ta'uutii garuu bu'uuruma isaarraati mariin jedhamu kun fakkeessiidha malee mariin jiru kan jiru gamtokkee fi warra wal fakkaatutu wal harkise saantu wal qabateeti socho'aa jira. Nu qofatu hin taane dhaabbileen 11 ta'anuu dhaabbileen siyaasaa seera biyyattiidhaan galmaa'anii jiran fi ejjennoo wal fakkaataa qabnu walitti dhufuudhaan ejjennoo wal fakkaataa kanarratti keessumaa adeemsa marii jedhamu kanarratti kokes jechuudhaani ibsa adda addaadha kan baasaa turre. Ammas nun immoo akkuma waliigalatti sandura mariin jedhamu kuni hunda galeessaa fi hunda hammataa akka inni ta'u qulqullina adeemsa isaa bu'uura labsiisaa fi adeemsa ittiin hundeeffama komishinii isaa haqa qabeessaa fi hunda galeessi hin turre. Mariin amma jedhamaa jiru kun hundeeffama komishinii marii biyyaalessaa kanaaf dhaabbate irraa jalqabee adeemsi isaa cufti hunda galeessaa miti kan jedhan obbo Lammiin bifa kanaan biyyattii keessatti nagaa finna jedhanii socho'uun waan hin yaadamnee fi tapha ijoolletii jedhan. Marii biyyaalessaa geggeessuu dura haaldureewwan maricha milkeessuuf taasifaman hin raawwatamne kan jedhan obbo Lammiin wajjira seena qabeessa gullallee dabalatee wajjiraaleen adda bilisummaa Oromoo kutaalee Oromiyaa aanaalee garaagaraa keessatti argaman hedduun hanga ammaatti cufaa jiraachuu himan. Kana malees hooggantoonni siyaasaa olaanoo fi miseensonni adda bilisummaa Oromoo hedduun hanga ammaatti mana hidhaatti guuramanii jiraachuus eeran. Marii jechuun hunda hammataniiti malee isa tokkorraa qoollifatanii isa tokko ofitti qabuun wal dhibdee siyaasaa biyya tokko keessatti uumamu furuun hin danda'amus jedhan. Qondaalonni olaanoon adda bilisummaa Oromoo kan himanni irratti hin banamin kan manni murtii bilisaan gadhiiseyyuu poolisiin ugguree mana hidhaa keessatti dararamaa jiraachuu dubbatan. Kun ammoo biyyattii keessatti nagaa waaraan akka dhufuufis ta'e marii hunda galeessa geggeessuuf mootummaan akka fedhii hin qabne agarsiisaa jedhan gaafatamaan qunnamtii hawaasaa ABO obbo Lammii Gammachuu. Wanta adda godhu himanni iyyuu kan irra hin jaannee fi manni murtii gadhiisaa jennaan gadhiifamaa hin jiran. Kanaaf fedhii nagaa waaraa fiduudhaa fi fedhii marii siyaasaa hunda galeessa godhatu akka mootummaan hin qabnedha kan agarsiisu. Kana jechuufidha. Hunda dura garuu uummatni keenya nagaa argachuudhaa qaba. Gargaarsi namoomaa kan barbaachisuuf gargaarsa namoomaa dhaqqabuudhaa qaba. Rakkoo namtolcheedhaaf uumamaa kanarra aanuuni nuuf ajandaayyuu ta'uu dhiisuu danda'a. Dhimmi marii jedhamu kun inkoteeshin marii jechuun maaliif akka barbaachisu ifaa waan ta'eef jechuudha. Hundaafuu uummata keenya miidhamaa jiruuf deeggarsi namoomaa dhaqqabuu qaba. Rakkoo uumamaa fi namtolcheetiin uummata miidhamaa jiruuf dirmannaan taasifamuufii qaba kan jedhan obbo Lammiin marii biyyaalessaa ilaalchisee adeemsi mootummaan itti jiru abdachiisaa miti jedhanii jiru. Paartilee morkattootaa gurguddoo 11 kan of keessaa qabu manni marii paartilee morkattootaa walgahii idileesaa adoolessa 9 bara 2014 akka lakkoofsa Itoophiyaatti taa'een mariin biyyaalessaa dhugaa fi amanamaa ta'e akka milkaa'uuf tarkaanfiiwwan amantaa uuman kanneen akka dhukaasa dhaabuu labsuun
diinummaa dhaabuun uggura jaarmiyaalee mootummaan wal waraanaa jiran irratti kaa'ame kaasuun hidhamtoota siyaasaa haal duree tokko malee gadhiisuu fi tarkaanfiiwwan biroon akka fudhataman barbaachisaa ta'uu irratti mari'achuun ni yaadatama. Kutaalee Oromiyaa garaagaraatti daandiiwwan suphaa dhabuun manca'uu fi hojiin daandiiwwan fooyyessuu hojjetamuu dhabuun rakkoo hamaa keessa jiraachuu manni komatu. Rakkoon kun godinaalee mara keessatti bal'inaan akka mul'atu jiraattonni OMN'tti himaniiti jiru. Daandiiwwan duraan hojjetaman suphaa dhabanii manca'anii badanii jiru kan jedhan jiraattonni daandiiwwan ni hojjetamu jedhamanii mootummaan waadaa gales osoo hin hojjetamin hafanii jiru jedhan. Bakkeewwan muraasa daandiiwwan hojjechuun jalqabames osoo hangasuu hin hojjetin dhaabbachuun waggootaaf lafarraa harkifachuutu mul'ataa jedhaniiti jiru. Kun kufaatii sirni kun gama misooma bu'uuraatiin qabu kan argisiisu akka ta'es dubbataniiti jiru. Kun kanaan osoo jiru jiraattonni godina Wallagga Bahaa daandiin Naqamtee hanga Guutee fi aanaalee hedduu wal qunnamsiisuu hojjetamuu dhabuu fi manca'uu isaatiin sochiif rakkachuu himaniiti jiru. Jiraattonni godina Arsii Lixaa immoo daandiin Kofalee fi Qoree wal qunnamsiisuu manca'uu fi haala hammaataa keessa jiraachuu komatu. Oduu keenya biraatiin Safaricom dhaabbata dhuunfaa tajaajila telekoomii kennuuf Itoophiyaa keessatti hayyama argatee sochii eegaleedha. Magaalota dhaabbanni kun yeroo dhiyootti tajaajila keessatti kennuuf karoorfate 25 keessaa magaalonni 10 ol magaalota Oromiyaati. Isaan keessaa Dirree Dhawaa, Finfinnee, Adaamaa, Jimma, Shaashamannee, Naqamtee fi Asallaa dabalatee magaalota naannoo Finfinnee wiirtuu gabaa dhaabbatichaa akka ta'aniif karoorfamee jiraachuutu himame. Safaricom giddugala gabaa isaa Oromiyaa taasifatus hanga ammaatti garuu gochaawwan Oromoof Oromiyaa dhiiban karaa warra dhimma isaa raawwachiisuu bakka isaa bu'aniitiin raawwatamaa jira jedhu warri itti dhiyeenyaan hordofaa jirani. Sababa kanaanis mormiin Oromiyaa keessatti isa mudateetii jira. Gabaasa qindaa'ee akka itti aanutti dhiyaata. Waggoota muraasan dura Itoophiyaan damee telekoomii qaama dhuunfaaf hin kennu jettee turte. Ejjennoo ishee jijjiiruun hanga tokko banuu kan beeksifte. Kanuma hordofee caalbaasii taasifameen gamtoominni idil addunyaa Itoophiyaaf dhaabbanni jedhamuun dhaabbilee caalbaasichaaf dorgoman kaampaaniiwwan akka Vodafone, Vodacom, Safaricom, Sumitomo Corporation fi CDC Group jedhaman of jalatti qabachuun doolaara miiliyoona 800 miiliyoona 50 injifatee ture. Kanuma hordofuun Safaricom Itoophiyaa keessatti tajaajila telekoomii kennuuf sochii kan jalqabe. Adoolessa darbe dhaabbatichi fuula Tiwiitara isaa irratti barreeffama maxxanseen Itoophiyaa keessatti tajaajila eegaluuf qophii hunda xumuruu ibseetii ture. Xiyyeeffannoon sochii daldala dhaabbatichaa magaalota irratti ta'uu kan ibse dhaabbatichi hamma ebla bara 2023tti magaalota gurguddoo biyyattii 25 keessatti akka dameewwan isaa diriirsuu beeksiseetii jira. Magaalota eeraman keessaa 10 caalaan magaalota Oromiyaa yoo ta'an Dirree Dhawaan, Finfinnee, Adaamaa, Jimmaa, Shaashamannee, Naqamtee fi Asallaa dabalatee magaalota naannawaa Finfinnee wiirtuu gabaa dhaabbatichaa taasisuuf akka karoorfame himameetii jira. Dhaabbanni tajaajila telekoomii bu'aa argachuun kaayeffatee hundaa'e kun giddugala gabaa isaa Oromiyaa taasifatus hanga ammaatti garuu gochaawwan Oromoof Oromiyaa dhiiban raawwachaa jira jedhamuun komiin irratti ka'aatii jira. Dhaabbatichi bakka buutota yookiin ejentiiwwan biyya keessaa muraasa fayyadamaa akka jiru ragaaleen ni mul'isu. Karaawwan bakka bu'oota isaatiin hojiiwwan hojjechaa kan jiru yommuu ta'u, qacarrii hojii karaa bakka bu'oota isaa kanaan biyyattii keessatti taasisaa jiruun loogummaa sabaa isa olaanaa raawwachaa jiraachuu isaa rogeeyyiin miidiyaa fi namoonni itti dhiyeenyaan quba qaban ibsaatii jiru. Gaazexeessaaf daayirektarri maltiimiidiyaa Risaa obbo Gammadaa Olaanaa warreen adeemsicha qeeqaa jiran keessaa tokko yommuu ta'an qabxiilee gurguddaa 5 tarreessuun dhaabbata Safaricom kana cimsanii qeeqaniitii jiru. Akka isaan jedhanitti dhaabbanni Safaricom kun carraa hojii uumaa jiruun dhalattoota Oromoo moggatti dhiibaatii jira. Dhaabbileen daldalaa Safaricom waliin akka hojjetaniif filatamaa jiran hedduun dhaabbilee Oromoo kan hin taane yoo ta'an magaalota Oromiyaa hedduu keessatti bakka buutota yoo filatu namoota sabaan Oromoo ta'aniif osoo hin taane bakka biraarraa fideetu jedhu. Ogeessi IT obbo Abdiisaa Baancaas yaada gammadaa kana qoodachuun dhaabbanni Safaricom kun Oromiyaa keessatti namoota afaan Oromoo hin beekne mindeessaa jiraachuun akkasumas aadaa fi afaan Oromoolee dhiibaa jiraachuu isaa dubbatu. Dhaabbatichi hanga ammaatti hojjettoota 500 ol qacaruun isaa kan himamu yommuu ta'u, waliigaltee hojjetaa qacaruuf qabu irratti dhaabbata hojjetaaf hojjechiisaa wal qunnamsiisu Itiyoo Joobs jedhamu waliin hojjechuun isaa ibsame. Ulaagaa ifa hin taaneen dorgomtoonni maqaan isaanii maqaa Oromootaan osoo qabxii fi muuxannoo gahaa qabanii dhiibamaa jiraachuun akka sababaatti kaafameetii jira. Magaalaawwan Oromiyaa hedduu keessatti hojiileen beeksisaa fi baarjaalee dhaabbatichaa yeroo maxxanfaman afaan Amaaraa fi afaan Ingilizii qofaan ta'aa jiraachuun wal qabateem komii irratti ka'uuf deebii bakka bu'aa Safaricom damee Itoophiyaa irraa kennamuun dhaabbata federaalaa waan taaneef afaan federaalaa qofa fayyadama kan jedhu ta'us komiiwwan ka'aa jiran keessatti hiramaniitii jiru. Komiiwwan loogummaa sabaan wal qabatee dhaabbaticha irratti ka'aa jiru ilaalchise dulli qindaa'an
guddaan karaa imeelaa fi marsaa miidiyaa hawaasummaatiin geggeeffamaati jira. Bakka buutotaa fi hooggantoota dhaabbatichaaf dhimmicha ibsuufis komeen wal fakkaatan karaa imeeliin barreeffamaati jira. Gabaan dhaabbatichaa harka guddaan Oromoof Oromiyaa ta'uuf osoo jiru ejentoonni kaampaanichaa gocha akka kanaa raawwachuun egeree dhaabbatichi Itoophiyaa keessatti qabuuf sirrii hin ta'u jedhamaati jira. Dhaabbanni Safaricom karaa fuula miidiyaalee hawaasummaa isaa dhimma kana ilaalchisuun hanga ammaatti yaada kennate hin qabu. Hooggantoota dhaabbatichaa qunnamuuf yaaliin goone ammaaf hin milkoofne. Baalee aanaa gurra dhaaboleetti hawaasni rakkoo nageenyaa fi beelaatiin buqqee birmannaa namoomaa tantamaa akka isaan barbaachisu maddeen naannichaa OMN itti himan. Sababa humnoonni hidhatan babal'ifannaa lafaatiif daangaa ce'anii daandii deeggarsa namoomaa guranii fi beelli lubbuu namaa gaaga'eef kan saaxilaman uummanni gandoota Habroonaa fi Okkoltuu yeroo ammaa bakka qubatanitti deeggarsa namoomaa lubbuu isaanii du'a oolchuu akka barbaadan himamu. Ragaan aanaa gurra dhaabolee irraa OMN dhaqqabe akka mul'isutti ganda Okkoltuu irraa buqqaanii gara aanaa Dalloomannaa godaanuun ganda Kal'ee Golbaa jedhamu kan qubatan namoota 8,759 yommuu ta'an kan aanaa Daawwee Qaachan qubatan ammoo nama 217. Ganda Habroonaa irraa buqqa'uun kanneen gaara Habroonaa jedhamu irra qubatan namoota 3,700 yommuu ta'an gandoota lamaan irraa dubartoonni 8,700 fi daa'imman 1,300 ol hanqina midhaan nyaataa hamaaf saaxilamuun deeggarsa namoomaa tantamaa barbaadu jechuun maddeen himaniiti jiru. Hawaasa rakkoo waraanaa fi beelaatiin qeef qabeenya isaa irraa buqqee kana keessaa daa'imman dubartoonni ho'isanii fi dubartoonni ulfaa akkasuma maanguddoonni rakkoo hamaaf saaxilamuun rakkataa jiraachuu kan himan maddeen hanqinni deeggarsa namoomaa hamaan buqqaatota kana mudatee jira jedhu. Uummanni ganda Habroonaa kan gaara Habroonaa irra qubate humnoota Sumaalee hidhatanii daangaa ce'aniin daandiin itti cufamuun gara aanota ollaattis akka hin baqanne taasifamee jira jedhu maddeen naannichaa OMN odeeffannoo kana laatanii. Namoota ganda Okkoltuu irraa gara aanaa Daawwee Qaachan baqatan keessaa abbaa warraa fi maatii dabalatee namoonni 102 gara aanaa gurra dhaamolee deebi'uun magaalaa guddoo aanichaa Jibrii cinaa qubachuu isaanii maddeen kun himaniiti jiru. Uummanni Oromoo biyya keessaa fi biyya alaa akkasuma mootummaan sirna bulchiinsa biyyattii harkaa qabu dirmannaa lubbuu baraaruu akka nuuf taasisu jechuun uummanni kun iyyachuu irratti argamu. Oduu keenya xumuraatiin waggaa tokkoffaan ajjeefamuu ogeessa seeraa Abdul Jabbaar Hussein Tibbanaa yaadatamuuf akka jiru maatii fi koreen qindeessituu sagantichaa ibsan. Haati manaa ogeessa seeraa Abdul Jabbaar Hussein aadde Sooriyaa Kadir duudhaa fi kaayyoo bara jireenya Abdul Jabbaar dhaloota dhaalchisuuf faawundeeshiniin maqaa isaatiin kan hundaa'u ta'uu himaniiti jiru. Aadde Sooriyaa Kadirii fi koree dubbisuun gabaasa bal'aa qopheessineeti jirra. Waggaan tokkoffaan ajjeefamuu abukaatoo fi ogeessa seeraa akkasumas falmaa mirga dhala namaa Abdul Jabbaar Hussein kamisa dhufu hagayya 11 bara 2022 magaalaa Adaamaa galma Ooliyaad Sinimaatti yaadachuuf qophiin xumuramee jiraachuu maatii fi koreen qindeessituu sagantichaa Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti himaniiti jiru. Koree qindeessituu sagantichaa keessaa tokko kan ta'an obbo Muddiin Umar yaada OMN'if kennaniin kaayyoo fi akeeka Abdul Jabbaar Hussein dhaloota dhaalchisuuf waggaa tokkoffaa ajjeefamuu isaa sababeeffachuun guyyaa yaadannoo qophaa'ee jira jedhe. Yaadannoo waggaa tokkoffaa wareegamuu abukaatoo seeraa Abdul Jabbaar Hussein haala bareedaan qophiitti jirra. Namni kun akka xaarii hawaasa irraa qabuuni dirqama akka yaadatamuu qabu. Ka maatii fi hawaasni magaalattii walii galee guyyaa inni itti wareegame gaafa guyyaa 5 ji'a 12ffaa 2014 guyyaa kamisatti aanu hin yaadatama. Kaayyoon goree yaadannoo kanaa duudhaa fi kaayyoo isaa itti fufsiisuu fi haqa isaa akka barbaadamu gaafachuu akkasumas maatii isaa deeggaruuf akka ta'e obbo Muddiin ibsaniiti jiru. Sagantaa kanarratti wanti addaa hawaasaafillee gammachuun isaa jennee eenyu haqa isaa gaafachuu fi maatii isaa bira dhaabbachuun cinaatti hawaasa kana wajjin wal taanee faawundeeshiniin tokko maqaa isaatiin dhaabbatee hojiin ooltummaa inni hawaasa kanaaf hojjetaa ture akka itti fufiinsa argatuu fi dhaabbanni tokko maqaa isaatiin ka dhaabbatu faawundeeshinii akka hundaa'u koreen sagantaa kana qopheessu hawaasatti ibsuuf irratti waliigalee jira. Sagantaa kana irratti abbootiin gadaa ogeeyyiin seeraa abbootiin amantii hawaasni magaalaa Adaamaa maatiin Abdul Jabbaar Hussein akkasumas jiraattonni magaalota Oromiyaa garaagaraa ni hirmaatu jedhameetii jira. Haati manaa ogeessa seeraa Abdul Jabbaar Hussein aadde Sooriyaa Kadir ammoo turtii gabaabaa bilbilaan OMN wajjin taasifteen waggaa tokkoffaa ajjeefamuu Abdul Jabbaar Hussein kamisa dhufuun hagayya 11 bara 2022 magaalaa Adaamaa galma Ooliyaad Sinimaatti yaadatama jette. Duudhaa fi kaayyoo abukaatoo seeraa fi falmaa mirga namaa Abdul Jabbaar Hussein itti fufsiisuu fi dhaloota dhaalchisuuf faawundeeshiniin tokko maqaa isaatiin akka hundeeffamus aadde Sooriyaan himteetii jirti. Dabboonni jireenya isaa guutuu erga hojii qabateellee warra abukaatoon dhaabbachuu fi sodaatu
warra harka qalleeyyiif nama haqa dhabeef haqa nama barbaadaa turedha. Kaayyoo sana hojiin hojjetaa ture sana faawundeeshinii wayii bannee hojiin hojjetaa ture sana akka itti fufsiisnuu fi yaada kana hin dhiyeessina inni mari'achaa jirra. Haati manaa ogeessa seeraa obbo Abdul Jabbaar Hussein Adde Sooriyaa Kadir haqa Abdul Jabbaar dhabnee jirraam haqa isaa baasuuf tattaaffii nuti taasifnum gatii dhabsiisuu fi ukkaamsuuf dhiibbaan cimaan kallattii garaagaraatiin nurratti adeemsifamaa ture jetti. Haqni Abdul Jabbaar as geera siin jechuun baay'ee natti ulfaata. Gara qaama seeraadhaanis tattaaffii godhamuun hin barbaadamne gara maatiidhaanis immoo tattaaffii gochuu yaallusi. Namni nurkaa fuudhu hin jiru. Namni garagalee eeruu keenyallee sirriitti nurkaa fuudhee eeruu sana hojiirra oolchu hin jiru. Ofumaa dhama'ee dadhabee ija diimeffatanii mana ilaaluurraan kan hafe yeroo inni itti deddeebi'utti homaa waan tokkoyyuu bu'aa hin qabuyyuu biraa hafeeraani karaa koo gama kootiin jechuudha. Qaamoleen haqaa kanneen akka mana murtiin abbaa alangaaf poolisiin eeruwwanii fi iyyannoo nuti dhiyeessinu nurraa fuudhuu didan kan jettu Adde Sooriyaa Kadir qaamoleen haqaa dhugaa isaa awwaaluu keessatti shora olaanaa taphatanii jiru jetti. Adde Sooriyaa Kadir ajjecha abbaa mana koo irratti raawwatame ta'e jedhaniim itti yaadanii raawwataniim kanaaf ammoo ragaan poolisii fi manni murtii ragaalee ijoom qorannoo ajjecha isaatiif barbaachisuun awwaaluu fi shakkii kiyyanarraa fuudhuu dhabuudha jetti. Adde Sooriyaan Abdul Jabbaar nama haqa namaaf falmaa ture. Nama haqa dhabaniif nama falmee sirreessaa namoota haqa dhabaniif nama falmee sirreessaa turedha. Nama haqni isaa dabe Oromoos haa ta'u eenyuyyuun falmee sirreessaa ture haqa namaatiif falmaa turus inni garuu haqa dhabee jira jechuun haqa dhabuu abbaa mana ishii ibsiti. Ogeessaa fi abukaatoon seeraa Abdul Jabbaar Hussein Agayya 11 bara 2021 magaalaa Adaamaa ganda gadaa yookaan 12 jedhamu keessatti ajjeefamee kan argame yoo ta'u ajjeefamuun isaa dantaa siyaasaaf kan raawwatame akka ta'e hedduun ni amanu. Hidhamtoota siyaasaa Oromoo adda dureen abukaattummaan dhaabbachuun kan beekamu Abdul Jabbaar erga ajjeefamee ganda tokko guuteetii jira. Ajjeefamuu isaa wajjin wal qabatee qaamoleen haqaa Itoophiyaa nama tokko hangammaatti seeratti dhiyeessuu dhabuu fi eeruuwwan maatii galmeessuu dhabuun haqni isaa akka awwaalamuuf taasisee jira jedhamuun komiin adda addaa uummatarraa dhagahamaati jira. Dhaafii kaayyoo haqaa irratti cichuun uummata tajaajilu Abdul Jabbaar Hussein dhaloota dhaalchisuuf kan hojjetamu ta'uu maatii fi qindeessitoonni sagantaa yaadannoo ogeessa seeraa Abdul Jabbaar Hussein ibsaniiti jiru. Tole kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetworkii oduu namaaf qabanne kana fakkaataa qophiileen Oromiyaa Miidiyaa Neetworkiitti fufu turtii gaarii.